Ministeerri muummee Abiyyi Ahmad ganda moodeela Hamaasaa eebbisiisan. Mootummaan Eertiraadhaa lammiileen biyyattii saffisaan qarshii harkaa qaban hunda baankitti akka galchan ajaje. Lolli Israa'el Gaazaa irratti bantee guyyoota kuma guuteetti jira. Jalqabarra hordofaa turtanii jooduuti bakka jirtan maran nageenya sinaaga hordoftoota keenya miidiyaa keessa waliif TV irraa oduu sa'aatii kanaa keessanii himaa jiru an Uudii Muusaati kallattumaan gara bal'ina oduutti dabara. Ministeerri muummee Abiyyi Ahmad ganda moodeela Hamaasaa eebbisiisaniiti jiru. Ministeerri muummee Abiyyi Ahmad naannoo kibba Itoophiyaatti hojii misooma koriidaarii baadiyyaa keessaa tokko hatee ganda moodeela Hamaasaa lafa hektaara 79.4 irratti ijaarame har'a ifatti eebbisiisaniiti jiru. Ijaarsi ganda moodeelaa haaraa kun jireenya qonnaan bultootaa caalatti ammayyeessuudhaaf oomishtummaa isaa sadarkaa olaanaatti guddisuuf yaadamee kan ijaarame ta'uun isaa ibsameeti jira. Gandi qonnaan bultootaa jireenya baramaa kanaan dura irraa gara jireenya fooyyee qabutti jijjiiruudhaaf kan kaayyeeffate yeroo ta'u manneen ammayyaadhaa iddoowwan jireenyaa beelladoota iddoowwan biqiltuu guutuudhaaf tekinooloojii baayoogaazii akkasumas ammoo gaagura dammaa ammayyaa kan of keessaa qabu ijaameeti jira. Ministeerri muummee Abiyyi Ahmad gandi moodeelaa kun kabaja mijatinaa fi fayyadamummaa dinagdee hawaasa baadiyyaa gara sadarkaa olaanaatti kan ceesisuuf ija argama riifoormii keenyaati jechuudhaan hiikkaadhaa fi faayidaa piroojeektichi sadarkaa biyyoolessatti qabu ibsaniiti jiru. Itoophiyaan jijjiirama caasaa fi bifa magaalota seena qabeessa jaame keessummeessaa jirti jaame. Misoomni magaalaa adeemsa qindaawaa caasaa hawaasummaa dinagdee fi bu'uuraalee misooma biyya tokkoo ammayyeessuudhaan naannoo jireenyaa fi hojii lammiilee mijataa gochuu Itoophiyaa keessatti itti fufeeti jira. Itoophiyaan guddina baay'ina uummataa ariifataa keessa biyya jirtu yeroo ta'u yeroo ammaa kanattis ammoo Itoophiyaa keessatti jijjiiramni caasaatii fi bifti magaalotaa bifa seena qabeessa ta'een geeddaramu irratti argama. Itoophiyaa keessatti jijjiiramni biyyoolessaa waggoota muraasa dabran keessa dhufe hordofuudhaan dameen misooma magaalaa yeroo kamiyyuu caalaa xiyyeeffannoo addaa argachuudhaan misoomaa ka jiru yeroo ta'u piroojektonni gurguddoon mootummaan magaalota wirtuu guddinaa fi turizimii akkasumas ammoo investimentii gochuudhaaf jalqabe bifa magaalaa biyyattii guutumaan guututti jijjiireetti jira. Finfinnee irraa jalqabee hanga magaalota gurguddoo naannolee gara gadii jiraniitti misoomni koriidaarii seenaa misooma magaalota Itoophiyaa keessatti milkaa'ina guddaa galmeessee jira jaameetti jira. Misooma koriidaarii kanaanis ammoo daandiiwwan dhiphoo turan sadarkaan isaanii eeggatanii babal'achuudhaan yaa'insa tiraafikaatii fi daandiiwwan ammayyaadhaa kanneen lafoo fi saayikilaa akkasumas ammoo daandiiwwan koriidaariidhaa kanneen faaya garaagaraatiin faayaman hawwata turizimii sadarkaa idil addunyaa bifa harkisuu danda'uu fi mijatummaa fi hawwattummaan isaa bifa garmalee dabaleen guutuu magaalota Itoophiyaa keessatti hojiin misooma magaalaadhaa saffisaa fi ariifannaa addaatiin kan deemaa jiru ta'uun isaa ibsameeti jira. Dabalataanis daandiiwwan miilaa babal'oo ta'anii fi ulaagaa idil addunyaa guutan sararoonni saayikiliitii fi bu'uuraaleen misoomaa qaama miidhamtoota tilmaama keessa galchan magaalota Itoophiyaa keessatti ijaaramanii kan jiran yeroo ta'u manneen fincaanii uummataa jiraattota magaalaatii fi daawwattootaaf mijatoo ta'anis bifa ammayyaadhaa fi iddoo boqonnaa kooriidaarii hunda keessatti mijeeffamanii jiraachuun isaanii ibsameeti jira. Piroojektonni paarkota gurguddoodhaa fi iddoowwan magariisaa qaama tarsiimoo magaalaa jireenyaaf mijattuu fi miidhagsuu ta'anis ammoo magaalota biyyattii hunda keessatti geggeeffamee kan jiru yeroo ta'u hojii kanaan paarkonni tokkummaadhaa Inxooxxoo Shaggarii fi Godaambaan saayinsii ijaaramanii uummataaf banaa ta'uun isaaniitis ifoomeeti jira. Guutuu sadarkaa biyyaa keessatti hojiin misoomaa magaalaa irratti adeemsifamaa jiru waggoota muraasa dhufan keessatti hawwattummaa turizimiidhaa sadarkaa olaanaan daran dabaluudhaan hawwattummaa fi mijattummaa magaalota Itoophiyaadhaa sadarkaa tokko if duratti ni tarkaanfachiisa jaameeti jira. Daandiin qilleensaa Itoophiyaadhaa Liyoonitti balalii eegaleeti jira. Daandiin qilleensa Itoophiyaadhaa gara Faransaay magaalaa Liyoonitti tajaajila balalii eegalee jiraachuun isaa ibsameeti jira. Jiraawwachiisaa olaanaan daandii qilleensaa Itoophiyaa obbo Masfin Xaasoo akka ibsanitti balaliin jalqabame sadarkaa Awurooppaatti bakka ga'umsa Afrikaadhaa addunyaa wajjin wal qunnamsiisu 23ffatti guddiseeti jira jechuudhaan ibseeti jira. Hanga xumura bara 2026tti daandiin qilleensaa Itoophiyaa bakkeewwan ga'umsa isaa 5tti balalii akka eegalus ibsanii
ibsameeti jiru. Itoophiyaa fi Faransi damee industirii aviyeeshinii hariiroo baroota dheeraadhaa biyyoota qaban yeroo ta'u, Itoophiyaatti ambaasaaddarri Faransaay Alex Laameke biyyoonni lameen biyyoota hariiroo aviyeeshinii bara dheeraadhaa qaban ta'uu isaanii ibseeti jira. Yeroo itti aanus hariiroon dabichaa caalmaatti cimsuudhaaf biyyoonni lamaanii kan hojjetan ta'uun isaanii ibsamee ka jiru yeroo ta'u, hariiroo seena qabeessa Faransaay fi Itoophiyaan damee aviyeeshiniitiin bara dheeraadhaaf qabaachaa turan gara fuulduratti tarkaanfachiisuudhaaf biyyoonni lachuutu ciminaa fi xiyyeeffannoon hojjetu jaameeti jira. Dhaabbanni Liibiyaa Oolaa Enerjiin qabeenyaawwan Tootaal Enerjii Itoophiyaadhaa dhuunfachuuf waliigaltee irra ga'ee jiraachuu isaa ibseeti jira. Dhaabbanni dhiyeessii boba'aa Liibiyaadhaa Oolaa Enerjii Guruupiin qabeenya guutuu dhaabbata Faransaay hatee Tootaal Enerjiis Itoophiyaadhaa guutumaan guutuutti dhuunfachuudhaaf waliigaltee mallatteessuun isaa gabaafameeti jira. Oduun biizinesaa gama miidiyaa The Libyan Observer jedhamuun baatetuun akka addeessitutti yoo taate, gabaasa raabsaa boba'aa Itoophiyaa keessatti jaarmaya alaa isaa guddisuudhaaf kan itti gargaaramus jedhameeti jira. Waliigalteen kun magaalaa Paaris keessatti kan mallatteeffame yeroo ta'u, sirna kanarratti ammoo ministeerri boba'aa fi gaazii Liibiyaa Khaliifaa Abdul Saddiq, hojii gaggeessaa olaanaan Tootaal Enerjiis Paatrik Paaywaanaadhaa fi durataan dhaabbata Oolaa Enerjii Abuzeed Suwaalem argamanii jiraachuun isaanii ibsameeti jira. Waliigaltichi buufataaleen tajaajila boba'aa tilmaamaan 120 ta'an kuusaan boba'aa meetir kiubii 13,000 ta'uu fi akkasumas ammoo hojiiwwan daldalaa fi tajaajila enerjiitiin wal qabatan guutumaan guututti kan of keessatti hammate jedhameeti jira. Mootummaan Eertiraa lammiileen biyyattii saffisaan qarshii harkaa qaban hunda baankitti akka galchan ajajeeti jira. Mootummaan Eertiraa lammiileen biyyattii hanga dhuma ji'a adoolessaatti qarshii naafqaa harka isaaniitirra jirtu gara baankitti akka galchan ajajuun gabaafameeti jira. Eertiraan lammiileen isiidhaa hundi maallaqa harka isaaniitirra jiru hatattamaan akka baankii galchan ajajjee ka jirtu hoggaa ta'u, akeekkachiisa kanaan ammoo lammiileen biyyattii kamuu maallaqa harka isaaniitirra jiru hunda osoo tokko hambisin hanga xumura ji'a adoolessaatti akka baankitti galchan mootummaan Isaayyaas Afwerqii lammiiwwan biyyattiidhaa ajajeetti jira. Baankiin jiddu galeessa Eertiraadhaa ibsaa gaafa waxabajjii 30 bara 2026 baasee turen namoonni dhuunfaatis ta'e dhaabbileen maallaqa biyyichaa naafqaa sochoosanii fi harka isaaniitirraa maallaqa qaban hunda isaanii tokko osoo hambisin akka baankii biyyattiitti galchan ajaja dabarseeti jira. Ajajni Asmaraan dabarsite kun ammoo lammiiwwan biyyattiidhaa naasisee jiru yeroo ta'u, baankichi ibsa baaseen lammiileen biyyattiidhaa hundi naafqaa qofa bittaa gurgurtaaf akka fayyadamuu qaban ibsuudhaan bittaa gurgurtaan kamuu maallaqa callaa qofaan akka adeemsifamuu qabus baankiin biyyoolessaa Eertiraadhaa jala muruudhaan lammiiwwanitti himeeti jira. Mootummaan Isaayyaas Afwerqii lammiiwwan biyyattiidhaa saffisaan maallaqa harka isaaniitirra jiru gama baankitti kan hin galchine yoo ta'e ammoo mootummaan tarkaanfii adabbii laalee isaateetti tarkaanfachuu akka malu akeekkachiiseeti jira. Dhaabbileen yookaan namoonni qajeelfama baankichaa cabsanii fi maallaqa if bira tursiisan irratti tarkaanfiin seeraa cimaan kan fudhatamu ta'uudhas mootummaan Isaayyaas Afwerqii lammiiwwanitti dabarsee ka jiru yeroo ta'u, dinniinni seeraa kun ammoo ka dhufe baankiin biyyoolessaa Eertiraadhaa lammiiwwan biyyattii hundi bittaa fi gurgurtaadhaaf biyya keessatti qarshii biyya isaanii naafqaa warra Eertiraa qofa akka fayyadaman ajajuudhaa fi sanirraa kaafee ammoo maallaqa callaa harkarraa qaban hunda lammiiwwan biyyattiidhaa tokko osoo hambisin gara baankitti akka galchuu qaban eegaa ajaje booda yeroo ta'u, namoonni yeroo jaame keessatti maallaqa isaanii baankiin galchine irratti ammoo tarkaanfiin seeraan ni fudhatama jechuudhaan mootummaan Eertiraadhaa masaraa Asmaraa keessa lammiiwwan isaa sodaachisaati jira jaameeti jira. Mootummaan Isaayyaas Afwerqii raafama dinagdeedhaa isa mudatee fi yaaddoo waraanaa baha Afrikaa keessatti akka duume isaatti isarra marmaaraa jiru wal qabate lammiiwwan isaa maallaqa harka isaaniitirraa qaban gara baankitti duguuganii akka galchaniif dinniineeti jiras jechuudhaan xiinxaltoonni dhimma kanarratti yaada isaanii kennan ibsaniiti jiru. Oduu xumuraatiin lolli Israa'el Gaazaa irratti bante guyyoota 1000 guuteeti jira. Hidhattoonni Hamaas daangaa Israa'el cabsuudhaan haleellaa lammiiwwan nagaa Israa'el kanneen ayyaana ayyaaneffataa jiran irratti eega raawwateen booda
lolli Israa'el Gaazaa irratti labsite guyyoota 1,000 guutee ka jiru yeroo ta'u guyyoota 1,000 lola Gaazaa keessatti deemaa jiru kanaanis ammoo gaagaamni guddaan sadarkaa addunyaatti geetti jira jedhameetti jira. Gaazaan dhibbentaan 90 ol boombii Israa'el Gaazaan dhibbentaan 90 ol boombii Israa'el irratti roobsiteen barbadootee hajirtu yeroo ta'u lafti Gaazaa kan gara dhibbentaa 80 taatu ammoo weerara rafoo waraana Israa'elii fi haleellaa akkasumas ammoo ajaja humnaan buqqaafamuutiin qabameeti jira jedhameeti jira. Boombii toonii 223 ol ta'u Israa'el akka bokkaatitti Gaazaa irratti roobsitee ka jirtu yeroo ta'u guyyoota 1,000 halolli kun Gaazaa keessatti deemaa jiru keessatti boombiin Israa'el Gaazaa irratti roobsite kun boombii atoomikaa Ameerikaan Jaappaan magaalaa Hirooshimaa irratti bara 1945 waraana addunyaa lammaffaa irratti darbitee turte dachaa 16 boombii caalus jedhameeti jira. Seenaa keessatti boombiin Israa'el waraana Gaazaa irratti fayyadamtee jirtu tun ammoo boombii waraana addunyaa lammaffaa booda mul'atee hin beekamne jedhamuudhaan maqaan kennamee fi hajiru hoggaatoo waxabajjii bara 2023 irraa eegalee yoo akkam xiqqaate lammiileen Filisxeem 73 ta'an lammiileen nagaa Israa'eliin ajjeefamaniiti jiru. Lammiiwwan lola Gaazaa keessatti deemaa jiruun caccabaa fi jijjigaa ijaarsaa jalatti awwaalaman akkasumas ammoo achi buuteen isaanii akka miila bakar waareetitti dhabamee jiru lammiiwwan 9,500 kataan hogguu ta'u lammiiwwan Filisxeem kanneen 173 ol ta'anis ammoo lola Gaazaa keessatti deemaa jiru kanaan madaanii qaamaa irrataniiti jiru. Lammiiwwan Gaazaa ajjeefaman keessaa 21,500 ol daa'imman yommuu ta'an daa'imman kanneen Gaazaa keessatti Israa'eliin ajjeefaman kana keessa ammoo kanneen waggaa tokkoon guutiin daa'imman 1,200 akka ta'anis gabaasni Aljaziiraan qabatee dhimma kanarratti beenii addeessa. Waraana Gaazaa keessatti deemaa jiruun gaazexeessitoonni 262 loltoota Israa'eliin ajjeefamanii ka jiran yeroo ta'u hojjettoonni ittisa siviilii Filisxeem 145 Israa'eliin galaafatamu akkasumas ammoo atileetonni Filisxeem 929 ta'an Israa'eliin Gaazaa keessatti ajjeefamanii jiraachuudhaaf guutuun daangaa Gaazaa humnoota waraana Israa'eliin marfamee uggura hamaa jala ka jiru ta'uunis ammoo gabaasa Aljaziiraan dhimmichaan wal qabsiisuudhaan gabaasa Aljaziiraan weerara Gaazaa irratti Israa'el taasiftee guyyaa 1,000 wayita guutee jiru kanatti qabatee been ni agarsiisa. Jaarsummaa pirezidaantii Ameerikaatiin waliigalteen nagaa gaafa waxabajjii 10 bara 2026 Israa'elii fi Hamaas jidduutti mallatteeffamee ka jiru yeroo ta'u waliigalteen nagaa kun mallatteeffamuudhaan boodas ammoo Israa'el haleellaa gama qilleensaatiin humna Hamaas irratti geggeessitu cimsiteetti fufteeti jirti. Waraanni Gaazaadhaa gaafa waxabajjii bara 2023 waggaa 3 dura haleellaa Hamaas tasa daangaa Israa'el ca'uudhaan lammiiwwan Israa'el kanneen daangaa isaanii keessatti koonsartii sirbaa qopheeffatanii bashannanarra jiran irratti raawwateen tokko jechuudhaan baajiddu galaa keessatti ibidda qabsiisee ka jiru hoggaa ta'u. Ibidda baajiddu galeessaa keessatti Hamaas daangaa namaa seenuudhaan qabsiise kana hordofuudhaan ammoo balaan lolaa qabattee jirtu baajiddu galeessaatirra tarkaanfattee addunyaadhaaf dabarteeti jirti. Lolli tokko jechuudhaan Hamaasiin eegalame kun ammoo Israa'el guutummaa Gaazaadhaa akka barbadeessitu godhee ka jiru hoggaa ta'u eega lolli Gaazaa keessatti eegalee har'a waggaan 3 guyyaan 11 guuteeti jira. Lolli kunis ammoo haga guyyaa irraan tanaatitti deemaa ka jiru yeroo ta'u lola kanaan gaagaamni honga hin qabne geeti jira jaameeti jira. Egaan hordoftoota keenya miidiyaa keessa Waliif TV irraa oduu saatii kanaaf isin biraan gaa turre kanumaan raawwadheetiin jira. Sagantaalee fi qophiilee Waliif TV kaafanitti ufanii nagaan na tura.